Maddi rakkinaa inni guddaan jireenya kee keessa jiru hojii kee miti, maatii kee miti, haala kees miti. Garuu yaada sammuu keetti jedha. Dabalees nagaa argachuuf jireenya kee jijjiiruu qabdu. Garuu amma keessa jiraachuu baruu qabda jedha. Kun kitaaba The Power of Now kan barreesse Eckhart Tolleeti. Ati sammuu kee miti. Yaadota gurguddoo kitaaba kana keessaa tokko ati yaada sammuu kee miti jedha. Toleen namoonni baay'een garba sammuu isaanii ta'anii jiraatu jedha. Sagaleen sammuu isaanii keessaa itti fufiinsaan dhagahan faraduu, yaadda'uu, waan darbe keessa deebi'uu, waan gara fuulduraatti tilmaamuu. Sagaleen dhageenyu kana anadha jennee fudhanna garuu sirrii miti nuun jedha barreessaan kitaaba kana. Sagaleen dhageessu sun meeshaadha. Ati qaama sagalee sana dhagaa jirtudha jedha. Yeroo ati isa yaadaa jiru sana osoo hin taane isa dhagaa jiru sana ta'uu kee bartu garaagarummaan ni uumama. Garaagarummaa sana keessa nagaan jalqaba jedha. Nagaan sun jireenya kee waan jijjiirameef osoo hin taane hariiroon sii fi sammuu kee gidduu jiru waan jijjiirameefidha nuun jedha. Ergaan waliigalaa kitaaba kanaa salphaa fi humna qabeessadha. Yeroon jiru amma qofadha. Gochi darbe yaadannoo qofadha. Fuuldurri immoo yaadadha. Lamaan isaanii kan jiran sammuu kee keessa qofadha. Garuu yeroo hunda jireenyi amman. Akka Toleen jedhutti namoonni baay'een kan rakkataniif yeroo ammaa kana waan mormaniifidha. Akkas jenna. An kan hin jaalladhu. Kun ta'uu hin qabu. Booda wantoonni ni fooyya'u. Garuu mormiin kunneen dhiphina keessoo uumu. Boodarras rakkina ta'u jedha. Furmaan inni dhiyeessu rakkina tuffachuu osoo hin taane duraan dursa yeroo ammaa kana fudhachuudha jedha. Akkas jedha. Wanta jiru eeyyee jedhii fudhadhu jedha. Sababni isaas amananii fudhachuudhaan qofa wantoonni keessa keetti utuu walitti hin bu'iin kan ta'an. Qaama dhukkubaa. Toleen akka jedhutti namoonni waan qaama dhukkubaa yookaan peen boodii jedhamu baatanii jiraatu jedha. Innis akka dirree anniisaa miira miidhaawwan darban gadda aarii sodaarraa uumameeti. Dirreen anniisaa kun yeroo barbaadetti nutti dhaga'amuu danda'a. Yeroo sanattis sababa malee aarii garmalee dhiphina yookaan yaaddoo miidheeffana. Wanti balaafamaan immoo miira kana akka eenyummaa keenyatti fudhanna. Toleen garuu akkas jedha. Ati qaama dhukkubaa miti. Ati isa dhukkubichisti dhaga'amaa jirudha jedha. Miira kanaaf gaafa deebii laachuu dhiistu humna dhaba. Argamuu fi nagaa keessoo. Galmi kitaaba kanaa jireenya jalaa miliquu miti. Gadi fageenyaan keessatti argamudha. Argamuu jechuun guutummaatti dammaquu fi yaadaan baduu dhiisudha. Gochaawwan xixiqqoo kanneen akka lafoo deemuu, hafuura baafachuu, dhageeffachuu, hojiiwwan guyyaa guyyaa hojjechuun illee humna qabeessadha. Gaafa xiyyeeffannoon kee guutumaa guutuutti ammarra ta'u gammachuun ni jiraata. Booda waan ta'u qabdu hin tarreessin. Jireenya kee miliquuf si yaadiin. Sababni isaas iddoo jireenyi argamu asidha. Amma.